أكن شخم جاري بس أبغى جاي لقى فدغوري براف ندم أبغى جاي لقى فدغوري براف ندم الرجال أركض يا جامو تبدو يا جوني أفرقلو بسير دعي فدو Shall
dukkanaan deema malee waraaba kophee qabu. Dukkanaan deema malee waraaba kophee qabu. Cabseetu nyaata malee leenji gaachana qabu. Cabseeti deema malee leenji gaachana qabu. Obseeti taa'e malee gijicha lammiiti diina wajjin garaan bayyaamu qabu. Yaa ijoollee Abiraan Qalloo dhaloota Abubakar dhaloota Usmaayyoo seenaa keessan jabeessa. Dhaamsa abboota keenyaa nuufillee dagatinaa. Obboleessa jechuun nama daandaa qabne fuuldootii naabbati fuullee jaalatiyyaa naannaan himaa hin qabne. Waylelee wattulelee way awwataayii jimaana buqqismaaruma gambarri qaala'ee barcaan hundaa'uma. Hiyyeessi waan fuudhuu keenya dubbaasuma. Abaduma fuudha hiyyeessinii soree weeruutu jaaruma. Kadhannaa bashannanaa guyyaan kun keessan duraan koruufi ispoortiidhaan dhaloota akkanatti karee aartii gosoota garaagaraa keessaa qabu. Kanaafuu nutis dhiyeenyatti fiilmii diraamaa walaloolee garaagaraa geeras qabannee isiniif dhufaa jira. Kanaafuu jabaadhaa baha kanatti aartii guddisuudhaaf tokko taanee qophaa'ee qabnaa kam jettan? Tole abbaa guddaa. Toleemi? Uffata galatoomaa. Agarsiisni isin asirratti agartan shamarran kan kee buqqaadha deeman sabbataa garbaa gumilaayatan jireenya keetiif isaanii boonan waytu gammachu jiru teenya illee shagooyee naadaa saba keenya jabeessa aadaa keenya jechuudhaani waan bareedaa nuuf dhaamanii ijoolleen Afran Qalloo ijoolleen barattoota tiyaatiraa afaan Oromoodhaa as magaalaa Hararatti kan haaduree isaanii xumuranii jiran ta'a. Kanatti aansuudhaan